notamment à la privacité de Sergei Ransen. Tamu yosenu indande na barrese. Privacy edit ufte. Abtamu privacy edit ufte. I'm ready etenu. Yo dub sier gin sentu melal had woni aftamu yona la lu jurti woni camera bi dinjur hading ame private netter gi me rukas netter gi try ko re dabbe ya le dabbe aftamu OK, I'm loading Gorujira. Hey, Akasi. Aya, bo, barafaya. Yo, barafaya, yo. Aya, soya, tayo ruka. Nage, ni ba rasa mati, maya mati jofte na gumwa yo. Naga, kesa naga. Nage, ni ba da da. Bubura lafte gana mam, am shay gurati le dunda mure ba kakao jira. Nwalka wada karim da bujira. Dubiti, dubiti. Dubi argumajira wan si woni lubunamati wan namira obsuran daumiti alkani go yaruguma wan kanati yu majira jirta watwatu majirta karumbo jirta namsi daga wadabde malati ni rakko gademu jirfana ga sawa an sitai wan so galle demu jirta wan kanira akasi wanama wan go sofiti godani ini fateni dukupsateni da dabilla sitin daga hamini ani le namma kawjide mujuru dubbentu nakisin hadoftun tuni hiddi fage fatu jurta garara lendu ko woje chumale de gabbahe inde ra dulle wanum gabab to ke chubar bada o bolese ke ya balle ban namam nandura ta se wanja jabdu hase woni jabdu ni ne ase gaf duri ummati ke na ka gabraf ka borana kun dalu man tolchite namiak binensa kawe gurata kanuma dankara ke deme bin horiecha hori be amoni namira wol balle suf hori binens binensa cha lubu wil mena mata rabbin fake no fitin umi lubu bole sofi nami digo dig dangala sa ba heje chu sundalu man nam tolche wallala nam tolche ada boda to kuman nam tolche jende bir dabar tagam kaniti namo talata woltena ke nam jiddu ke njuru woltena ku jira warbiyi bulchu juru waltuna ku jira jacha ban am wori nukale hala nukale laf bulchu tinju dalu male dalu makase lar din kam namiken chufti nam songo kabu nam degri kabu nam master se kabu nam phd kabu laf bulchu ja wonum ma sababi har namiken tay wora du juru fi mani hadibi yo dalu min tayim yo ada du bataftin tayim yo humni duri mata wori nam dakwan nam jidun jiratin yo beka ittiyane karor fanne karor base namumman ke beka waladu tinjiratini dalu manar olamasisu dalu manar olnam fichisisu yo kanammo wallalu manar wallak binesa wallamasis to kolle njirtu wecha kana forani o kan digar gabra boran jiddo jugujub ittiyadame karori titolfame sagantani tiqabatame wa wuri siyasa tolchujur durinama wolade gerani akino benu taada marabisani ran nami wolla tamarabisani disin nami man kesa letunu moli bunami ma wolin jiratu man to kesa tu tamarabisani hagisi ben nami woltu bo wolru hori orra furata wol tarar pata debi amalle borol rafure wol man jirata kasi wogga kum to koli ngabban tamuam de manil man di qora fu jirtu fu misir rafu jirtu mona kesa kakala ta wole garach kabdu nam na denul fu kabdu fa garke na kanami hu wayu na jesa ka tawu ulf kabdu fajjesan tun ada ibi am tamarrabi sani tani tamtunin siyasa ibi de mujjira worri siyasa len
Am fakkeenya akka dhagahu jirutti horii kun tokkoof dhibbishanii fudhataniidhaan dannaa buufataniidhaan. Yoo keeti am horiin sun mataa mataan deemee booran hambasee taate. Booran haalleen hin bahu warrum siyaasaa gurguratee nyaata waan kan duri iyyuu beenan. Warrum siyaasaa gurguratee nyaata. Warrum waan kan qoofsisuu jiru gurguratee nyaata. Namni ammallee achi deemee namni kenna ammallee ammallee yoo as of nuullee afaan kennallee duqqoof eeggachuu mala. Boorana gabra dhuu jira kan gabra boorana dhuu jiraa yoo chuudhiisuu mallam. Namni nama dhuu jiru sirkaal gam lamaan jiru uummata taa'ee waliin dhuu jira. Akka sana bittaa amma si duraa taasaa turre si'a. Malee boorana gabra dhuu jira kan gabra boorana dhuu jiraa nu amma afaanu nu baratee amma jechisu nu jechi ta'u iyyuu mal namni nama dhuu jiru sirkaala nama dhuu jiru gam lachuu iyyuu. Walaasa'ee sagantaa walitti qabate warri kun hiilokoopta qab, miliitarii qab, poolis qab, intelijensii qab. Loon kum lamaaf kum tokkoof dhibbishanii kaawwafanii deeman dhiisi. Yoo sareen ilbaallaallee karaa sun baatu horii kun akkisiin ittiin deemtuuf akkisiin ittiin galquuf qabu. Namni horii kum tokkoof dhibbishanii of waraan diqqaan wayii diqqaatu waraan dhibba lama waraan dhibba sadii deeme nama dhuu jira jechuudha. Waraan dhibba lama dhibba sadii qabwee hidhatee danqaraa kee deemu sirkaalii laf kan lamaanii qubin qabwee ginaan jette daallummaan fuula kiyyaa fuulatatte jirte jechuudha. Dhageette yoo diqqaate namni horii hagan ga'uuf yoo diqqaatu waraan dhibba lama dhibba sadiiti. Fulaan ni irraa ka'ee fulaa waraanii kun jiru sirkaalii gammachuutu qofa qaba. Kanaaf waraanii ammaan kan deemu jiru waraan marraa bisaaniitiiniti. Waraan durii naafsii beenu ta'a daallummaa ta'aniiniti. Waraan durii gaaf naafsii beenu ta'a aadaan boodatta fuuma nam gootee namni aadaa wayii guutata deemee nama jeesuutiiniti. Booranii gaaddisteeffatee dhiiroo deemne gabraana hidhee murteeffatee deemaa dhuutti hin jiru. Hin beekama lakkisa uummata hin beekama. Gabartillee gaaddis teeffatee deemnee booran obbaasu mallattee gaaddisii gabartii irra bumurteeffatu tokkollee hin jiru. Namummaan waan kan taa'ee behind the scene namni waan kan taa'ee organized tolchuu jiru warra laf bulchuu jiru. Kanaaf fakkeen tokko asii kennuu fakkeennaaf namni deemu kun cuftee jaatanii alii faarfata. Jaatanii alii jaalata. Jaatanii alii faarfannaaf jaalallee kee dabree. Fakkeenya isaatiin soodduu guddoo tokkollee yaaballoo keessa laayyuu dhaabaniif gaarguu jiru waan nuun cuftiirraa gammanne. Jaatanii alii namii jaalatu akka jaatanii alii jiraachuu malee inni mataan isaatu. Akkas dhugamaan. Jaatanii alii jaalal afaanii qofa osoo hin ta'in jaatanii alii jaalal beektaa akkanuma dhakaa dhaabaniif osoo hin ta'in qalbiin yoo taate namni jaatanii alii jaalatu akka jaatanii alii jiraachuu malee. Anam munana yaaballoo dhaqee. Lafitti dhaladhe jechuudha. Abbaan gaddaa gabraa waan tokko haasa'e. Wanni inni haasa'e sun agarra naaf fakkeenya taatee qalbii keessan naaf. Fulaan inni tolaa haasa'e sun abbaan gaddaa booraan allee achuma taa'u jira. Liibaan jaldeessaa illee achi jira. Yoo xiqqaate namni dhibbi shanii namni dhibbi jaatti fulaa sun jira. Waan inni durii namni booranaa nam gabraa ajjeeseedhaan zaman durii ka jaatanii laf bulchu. Gardirree kanaatti. Gardirree gara dhoqqollee kana akka inni jedhee gaafas. Meeqa fidanii jedhanii ayyee. Warkaan jaatanii deema nam nama jeessuun naaf fidaa jedheen jedhan. Boorana yoo isa warkaan nam nama jeessu kan hin baasini ollaa keessan sun cufaan miliitariin tumsiisa. Wataaddarri itti gaffide. Otoo dubbiin tun ta'een nam nama jeessu fidannaan booranii illee taa'ee koratee nam nama jeessu kan qabee dhufeen jedhan. Dubbii tanaa dansa dhagaye. Nam nama jeessu kan fidan. Yennaan beena warra gabraa namni namii irra du'u kan naayyaama jedheen jedhan. Warra namii irra du'u kan fidan. Namni nama jeeskaan harmi dhaabee, nam warri irraa du'u illee harmi dhaabee, akka namni kun maan ta'uuf barbaaddaa jedhee gaafate. Yennaan warri namii irra du'u kan nam kennallee akkanumatti ilmaan xixiqqoon irraa ubbaase, isallee isaa duuba barbaannaa jedhaniin jedhan. Dubbitan akka tansa dhagaye. Yennaan jaatanii fulmurri sun dhaabatutti poolisii gayyaamee xiyyiitiin dhaawusitee sun lamaan ijoollee ta'an lamaan ka boorana achi ficcisiise. Ijoollee namaa yaada gahe. Am dandamattan jedheen. Am la dandamannee torri kan beenaa gala jedheen. Jaatanii jechuun nama akkasiiti. Nam cubbuun eegii gosa tokko irraa galtisii gosisaatii fedhee nam hin calleef. Yoo namni gosisaallee nama ijoollee lamaaf dhansi sun silaa gosa ta'ee gosa jennuti. Booran. Ammoo boorantitti jedhee warallee irra hin ciifne. Gabraallee achuma walitti qabee osoo illee boru nama jeeftan teessanillee taan uumaa jedheen gabraallee ammoo gabraallee walitti qabee. Eegisuun oduu namni qawwee gaaf tokko walitti hin fudhatini. Dargiin cabu.
Wanuman dengan demi jarut kupari toko di tu film tanah tu bahasanya malay tu dosun tu tuan kata jis ada ingkut ada dalam fizan ini jolle segala tafor ke cerita fiwole jarut fa flat kota malay dewasa no bahasanya fi sirkala tu jo jatuh tinjir nama ki jatuh ni tinjir. Kena kita yuk. Odo toko cak ki jatuh ni jerate. Nami selar orang no bahasa itu. Tamur tak kasih kena tu jerate. Karena fi anindera tu haji dia mujra. Wanita sunat dia muncir tu, wanita ada kerana tahu jatuh anak itu nama agamati. Wan silat abah cudan dah, wan abah cik cudan dahan, wan format itu kenudan dan beka karoran umat walasi sujudani, nami walasi sujud le mautumma, mautumma yang nu bulcin subodina, dah betul perhatiin, gam kenya ti le mamma dalit, governor masabeti information cukup terkali kami nuan cufa, wan hidu jurka social media ada nami hasa undan den. Imbe na ye wankana complaining kundemu jira imbe ka amlan eta abdamu mantikir sed no ini civilization country jira ummatu morri sani oriti suti nwal jira no nama governor kenya len kofa nojat gabri wali nojat governor bulchisi kodin borona len kofa njes bulchisi jo len gabra kabarat ke jira abangada gabra abangada borona as wali njira gam kalle bulchan tutinu wali njira yode ngaddi tani marsabe tani wande mujira kana CID jal kabe bijiti tum bibara teta chkejir linki war Kenya TV war bua bulchu juru gam chuf juru group kaban ambe bek wana sinjer mamud kofa ufi wama gorun dandaw yo group injaratin ukuri kofa ufi wama gorun dandaw yo group injaratin Kebulcang kau dina kau bawa fitur itu, yo guru binjara tu. As case one day mujiran, nama as case jin as gabai tu baca cukup. Nu amma wani nu tahu kamu nu, wani nu tahu kamu nu, wani nu tahu kamu nu. One beres nu, one dubban nu. Akat rawu bansur. Ane nu fi agulubun ti injur tu. Yo duga adi injur tu boleh sokolin dalam daya ni nama jesai jesani. Antanata mana muntalle? Anti jesitim. Sigalti, ane nu fi ti jesitim. O boleh ki turin lah yatim. Awum Allah furate nam dulta indemi. Yori kena dufan dul. Ta siyasa lensenin, ta polisi lensenin. Amma wanya nam mantan sinja chujuru. Nami dibin dalate sami indufu. Ardik engad wani bulchiske ni chufu walini. Bonaya godana tif enu fat iyar toko walin palen na kanifi. Sabab siyasa achike jirtut agefat. Siyasa ma mudloft ukuri nargat. Ukuri ganza ministeri itu Kenya ti governor se marsabe tur. Gabi salah kasum waladan. So there is a game there. Baik kami sudah duga dubban. Game ini work kan jitu juru. Why jenne gafa cudan tau kam. Open onnete banneti man rakon justru jitu cudan tau kam. Lameso demne biji suni galeti demne biji suni galat abah om. Yokan gosani raja tu kapani nufi. Anintijan duga si tiwami ti. Ayokan yo amek kanintan gosan kesaba. To kolle ini madu. Love ibi jira cuci jiranu. Marifi hak jir kam balle sujir. Yo bar resin ufiaga cukam. Yo atkaralal anit durtata ya titana tate anafsiga amboran atgabra. Yo an durtata ya titana tate atkubin kab duisa sinjerani. There is a game there. Warila cukup kabaja cudan tau kam. There is point il comfort dajer anam rofu du badajer ashish kenya dabar sani ethiopia sen ag san chamanne bak abani ori fudani armandu lo borona dibafur gabarti futa gari fata jerani dubbe o gusa turan ngabas mi da guddo gulindemu ina arga injala do wankanani egit sen am moflu manga jereti abdin kutad malifi ashisha ashish fani gari ndeman katraka gomat do sanargani ori armandur guran ala kummati walid duru Lal BBC Kenya kieteni foni feto break news imtachindu bindift rakon nutaf nu amoka aljiro wani nuja chujira mguji gabra mali jet edu bachato rani anina I hope you sani chuftiga chuftani walin asofneti gingilchuk amna jere thaman naga gostanati amo ilkamfardat warto kulle gargarim basina ukurutae mamutae ilkamfardat walin dabrani wa wari falu dandaw yo wari sila fal kangore nami ke naru walin fit tumbe atini ila amwanto kasirat ka nafsilen do gongoru malle rakko na manka na gam kenya tuni rakko kurati takara rakko siyasa an daaten rakko nami voti nargato tagami to qatun tan tamarra bisanit kaduri nuben amra ko kenya hant gami to pelle nu kabatu jurnu yu am
kala yoo dhufee boodiin bulchu jan gosa fakkeessuuf, beekaa gosa fakkeessuuf, hayyuu gosa fakkeessuuf, otoo gosa ballee sarbuu jiru, gosa dabaan deemuu jirtu, gosa cubbuun deemuu sarbuu jiru irrum ciisa. Maan akka inni fuula sun taa'u barbaada, akka achi hin kaa'amne barbaada, akka fuula sun riphee bulu barbaada. Yoo am deemee nama ladhuu jiru laa olaatan jedhee militarii itti fidee, intelligence itti fidee warkaan hidhaan naqe, innillee torbaan hin bulu. Maaf jennaan warri taayitaa isaa kennu ka Oromiyaa jiru caalaa warri dallaalaa jira ka jidduu kan deemu. Jaarot biyyaa dhanii beektaa warri beektaa siyaasaa oof. Ta hojii warraatuu siyaasaa qofaa jira. Ta abbaa barbaadu, shoomtee abbaa barbaadu, shaaruu dandeettachuu. Tanaaf siyaasaan gam keenyaa ka amma kireeffatu jettu ta'an ukuraa jaatanii ka durii Dr. Gurraacha faa, ka Dr. Bonayyaa Godaanaa faa fuutee booli tokkoot natti. Itoophiyaatti amma nu qabachuu jirti siyaasaan sun. Laga Itoophiyaan nutti taakkiti. Waraanni durii uummata horsiisee bulaa kan jidduu deemu waraana marraabisaanii inni kaan amma laayyuu hanqate. Amma waraanni waraan siyaasaa ta'uu jira. Waraan barcumma ta'uu jira. Waraan biizinasaa ta'uu jira. Waraan beesee. Dhageettanii loon dhibbi tokko kumree fi obboleessii kan jiru sun eegi loon dhibbi tokko fuudhan loon diddaama kan soddomii ka warra kaabinee nyaata. Biiroo taa'ee horii gurguranii fidanii beesee itti kennan. Nam durii goodiin bulchuu waan ilki yaa narkisitti mabeeyam jettee jettee naasa waan ilki yaa narkisitti sitti haasa'am dhagaye. Olkiin tokko akkas kaatee waan ase waggaa 13 ardhase haa. Olkummaa wal fakkaatu gabraaf waran jidduu kaatee horii gabraa gamsuunii fuudhan gam keenyaati. Horii kaatu fidanii meegga gabaa keessaa gurguran ka bulchaan goodiin haa tumtaa'u. Kaan ilki yaa narganii muyel deemuu jiru. Hin dhageettanii? Kanaaf yoo namni laf bulchuun silaa waraan waan kan keessa harki qabaachuu baatu horii kan eessa fidanii hirmaa gurgurtanii horiin kun kan nuti warra horii of kan silaa fuudhee geelaan naqa. Wanni akkasii hin jirtu. Namummaan qawween deemanii ittiin nama dhaniyyuu qawwee sirkaala. Qawwummaan ittiin nama dhaniyyuu nu. Namni kenna sa'aatiin inni horiin irraaftee deemee qawwee kalaashee kan geggeettuu fi matariyyee sagan geggeettu sa'aatiin inni ittiin bitatuu naddalleen jirtu. Irra eegasitoo namni kenna hin qabu. Rasaasii ittiin nama dhanii kan rasaasii tokko biriidhibbi tokko olii kaarnaaf si been. Rasaasummaan akka bisaanii laf guutee namni harkaa halkanii guyyaa itti waladhuu hin jiru. Magaaziinum sirkaalaa keessa gabbahuu jira. Ka poolisii daangaa harkaa ilaaluu jiru namni jiidhu kanatti daara ol balleessaa jechuudha. Daara ol baasa. Ka sirkaalii kun qabu. Konkolaataan olii gadi nam geggeessu konkolaataa mootummaati. Kunan bee jettan intelligence information harkaa qabnu kunan. Ka harki nu jirtu yoo ati gabbaaset kan gabbaasuu danda'u. Gaafa nana jaarotii namni 11 dhumatu. Patrolling poolisii ka poolisii ka sirkaalaa nam geggeessaa ture. Evidence license plate number waliin harkaa qabna. Tummaan jechuun kun waan taa'ee raayyaa namii raayyaan Booranaatiif raayyaan Gabraa namii Hardhallee nagaa waliin qabu. Namii rakkoo tokkollee waliin hin qabu. Namii walumaan bulee ka'uu jira. Tasuruphaa qubattuuf tammoo yoo qubattuun Gabraani yoo keenya rakkoo hin jiraatte harmatu maaf hin hadhamne ree? Uummata jidduu rakkoo hin jiru jechuudha. Namii rakkoo kan oofu jiru. Warri siyaasaa rakkoo kan oofuu jira. Warri siyaasaa waan kan karoorsuu jira. Warri siyaasaa waan kan akka biizinasaa oofatuu jira jechuudha. Jaarota dheengadda nam 11 baasan osoo namni nam sun ajjeese gaafas hidhaan hidhamee jeelan naqame silaan rakkoon tun irra hin deebitu. Achi irra tarkaanfiin hin fudhatamu. Namni nam ajjeese doobee kana kanuma caqallisan rakkoon tun irra lammeessoon odoo jee yaallee hin guutuun deebite jechuudha. Yoo ammallee nama dhaqee keenyaan nama jeesee nam horii furkan ammallee warri goodiin bulchuuf warri gam keenyaalleen warkan to'annoo jedhi nolchini rakkoon tun ammallee abtaamu qubonaan jedhi rakkoon tun ammallee jiin turtu gaddeebiti. Yookaan tahaaloo gaddeebiti. Amma furmaan wanni nu goonu nu of fagoo jirra waanum gosaan nu dhibe malee nu fagoo jirra. Akkas. Nu amma furmaatii nu qabnu arakkiyyaatti warrum kan dhiibnee akka hawaasii walii fidanii tummaas garsiifni godhuu qabne malee furmaatii maal jettatiin akkeetii furmaatii walii gala akkam goone furmaat goone. Furmaatii gabaabaa bee ammallee furmaatii gabaabduu rakkoo namni tolche namumatti hiika. Rakkoo namni tolche namumatti hiika. Warri laf bulchuu jiru kun yoo dhugumaanii dhiigii jiguu jiru kunuu fi rakkoon uummatii kee miskiinii kun kaqaraa bonaa fi beelaaf dheebuun rakkisuu jiru dhugumaan rakkoon uummata miskiin kana isaanitti dhagaamte yoo adoodii gosaa qabaatan uummati kun uummata Maarsii fi Juupiteri yookaan pilaanetii gosaa dhibeer jiru uummata wal bira jiru ammallee namni waliin taa'ee mari'atu hin danda'a. Haaloo fuudhaa oluu hin danda'a halkanii guyyaa haaloo nadde baata ammallee boraaruu dhibiin gaddeebiti. Dhageettanii kanaaf abbootiin gadaa gam lamaan jirtu warri siyaasa ofirraa dhaabanii abbootiin gadaa gam lamaan jirtu waamte mari'atte namni la baradhe ofiin jedhu
tokora ko non barake taw jira man kana mi la bara do fi jadulen kijima mi nami social media rantai afufuf of kan ofra dimne ata yo ana afsile na ma demne bi yawor kam mariya ci sulle ma dandem demne ummaten ka woli kamne dalumma ummati kenkejo siyasa worri biibul to juru matan ofu jur motumma besifne motumma besifne business demu jo am reporter romia de atmani beta eh or si se bula ta kasumati marabisan ra wala de gori ul ra fu de report galchen kana fori oromia kasibbe ummato mori or si so te ummati miskina ka wanto kin ben ka kanuma beta muk ra gagal ak bine sax sin berre ummato mukasi kana wala de borum qabban oftedan no business ad demu jir se business a well established business business ak dan sa jaram demu jir ta lubuna ma ratin jaram ta na furmata gaddebi ufi namatolche namati kudanda yo worri nam nam jesu juruf nam nam samu jurkan sera yesu ndandenne worum laf bultu jurkan ayu jela naku kamana mankan sadi amma ummati buqaye bahe nurra bo ay tuni mal kale wayane wultuna kan yar wayane ngir tarde no alatan kana fi rakko worum tolchu jurutu ku danda anu mafito hi ku danda abboti gada mariya ci sani e wor laf bultu jurkan responsibility kenanifi namna majes gabasu yoko awuruma yuse radiesu formati achiran saidani eh akaso manulle waninu jettu juru down pagoda mutum dortu yodanne bisumirati biro bijita kanjirti laftana dunyana kanjirti de ummat kenati war siyasa matirum war siyasa an wani tamanu parti fe yoko enyalle ke jire ethiopia le jirte somalia le jirte america le jirte parti ke jirtu wani sa soft akas nu mate ammo marketing fi yada fi walidu gudan dau qabaje re amana anyway atillen karade mu jurta sitin dere su ammo gize gari gadufa yat ka walid ofu qamna kan jeru wani guddona mu juru jira beta yona mi ku waliti blocking jidun jir nami ke gudda walinar ko kal jira ma duga sitima amma gi jolle gujitana wala agarre am jolle gabraisan wala garre ro wala garre je nikana format rakko juru iku dan dawkam no am ummati ana ummati dan damatuti am party mit at is party mit ummati dan damatuti yoje nu ko ta ummata kaminde je ummati kun nagadu qaba wanni rakkate bau qabdi nami rakkate nami nami je sida mukam nami seri nam tokolle olinjuru anni wanni ani taman akum seri gadalen yatini wanto kubale sigafa chukam kanafu oriburi galato matelen ulfadi galat kabda duguma ko kanke gud duguma atileni name duleni waga facu jira mali mali aftamu yo kasi paliman dofna jedani dam suwan kabdu go suma da matilen dam si guddanan kabu tajal kaba ummatiken na kumre fan singer ummatiken qaro dalumma kas namitin numulen kam gamla tuju ummatum ma wor sifate barkunu ummatum ko mar rabbinu qarum makennef kana fi daluma anta ina mina mani mu wallalcha tay wallasisa marrabisani wallasisa sunke layu ke sabar amwarda ta oromian cofti fakenna nohuntu madigada idani anga foromo idani worra gadabe idani oromian cofti fakenna nufudatu nubra mudatu tunjirtu wonesun oji anga fana kribi ta tawjir oromo tayar oromo ajesu jira oromia dibi kesan dagenar onni sulayu hafte mucan oromo tokdeme mucan oromo bra ajesu ni e wangudok anyiti oromo oromo ajesu oromo na sabti bi tuarda de ngadda gujif gede wala dedani akam onni sul odu guddo ta ta dunya tan cofte worin dofte ethiopia gutu so cofte oromo begos dibi dae oromo ammotete oromo doftu sinu agas cal hamtu yetu cera fokko namia labarade namia samuk abay gosi sala manka tete woldaw jurtu la jannom lalatu balchome che singjo qarum malen ke singjo goslama woli bafte wala jesifte atinjidu jannom lalate gita dalen si dalen anetu sirgumakum dalumma dunya ke sakumati nami jannom barbadu nami jatani ari ajese san dalle addisa ba kedde kaduri military ra commandery nami janno barbad nam sunde me pistola na jesu mal yo yo nama jecha na kanuma darata atecha nami gabraleni yo janno barbade
yo jannum dugam barbadechu shirka leej boreya godana fa gurat fatina je san kenya kes nemur nemur fi cise indege to konna tisak na silen ni kop kamnu woni sundira moje tamte jiraay tujira conspiracy theory jiraay tujira di gurafa barbaduti yo kana mo sidum dibi kate tewor dib defa de me furado wu male obuleya lama wala jesun jannum ne merga to kollen ju dage tayu kana namiken di qometa ay qalbi ta debi nuti lama di qom fa kenna dinga dajesan mujasu burgudate wani ta entibek doktor taudata doktor taudanda jars gan torbata mishani ofiyu on kes qobatu jur jars gan torbata mishani ta dunya ta natu qumate ajeftam janno mani machu dandeta ndande namo fi yoliyu oliyu qaw ndanden kasille jala dete ba ndanden kaworana torantu sunu sirqabu ndanden nama gasi ajefto net janno mani matu len to kollen injurt tanafnami ke meddi qosamu sa fula naga debi he ani abada imto kwa jese onni albasha ni fijolle shani fijolle jabara yatama tolche faida na chirarga duman faida to kollen injurt wetu lubunam to ko galikum to ko mbitu lubunam to ko galikum ambitu negetani tanafnami ke qaroma dunyani tunubet sun hayyuma dunyani tunubet sun ofike na worke na gadde bifne marianne ka gadis kornamatu agoromia demta boti gada kena dubbe do basa cha dagai agoromia tu aboti gada tena dubbe na do bas teni tanu bafa chu ndende na wolita de binu ha mariannu onne te nolia kulkulle fannu wanduri da lummanam gote ge se ta ben ta manduba nu worya barate nulle de bine yo barumsi ken ku narda ko kasi kani ku ndendaini qatasi nu digre ne qabanne man ke sante tu garbe jechu certificate sun chafu yo digri kan kera ko akasi ka ummatan ke kee jori kun dandenne barumsi ke tille faida an kabo echu tanaf barumsi baranelle hoji de be no mat ke na wala dage sifnu eda atille ngala tomi galat gudda kabda akanu malkani guya wat watu jota si argu jira jiru lafkana tumbe tanam nami alkani guya wala dage mariatu dugu masi agarre kan madda barra amma tu wan kan ila kasumi mu jirta jabadi ni fatini wan didikana mi senje jerto kollen daga hini talleni wanshani lafsuni to fujurt saganta dibi te kabanne olin gabbana tarda mo duju jajjabdo gas caltu tarkanu qaba galato mi singeda ori buli e tanafi yollete nalati len fa gabrata jirtu wan kan akum rofu den kani politician issue ko jiru siyasa jirta ala lumale hak awasi wan kan irra lafti bona wan kan irra walidi ye fa no addante nin dubban agrabin dubbis tanafu sanisa ka kesa walku namta ko saati jirtus akmilos jirtus kun umail minamat nus yaad jir ulme namat ufatin dabarsin akwanni kun kulta te wan kan bara ami yollene dum posu godu jirti duguma yollene borananka kan dubba def ka walin dubba nele nu waninu dubba chu jiru duguma injir gang sin kuta kamu kete gara bulcha kamu ke mafia injir nam kamu kete injir kam falit obna oribuli debani sin jeda ye wala garra gize da ya takiya chance kap da wala garra oribuli debani aya ya tele nagat akati diro dubintanuma me falda watani bike jirtani wan kambiru jirtani leni nu amantana saati shiftan nan be kanu rogurte ne wali tumsa wal bireja rakko galtkalle walit afarsitani gardi biningaina silaftu aginu dammanu lengana eda orabula devana yadam manne yashochone waljal jirra sacrifice num gon ribirafnu agwanni kuni walqabate ititetti format laftena gonu godu kamna tarabiyu qaroma safanin asana donteni qarom bugasul yarka kamna amo siyasan dub nagaz sente wonin akumbara namina ma wari siyasa kunin mi fata karabati tike yete wan kana asatti beka no amo suni miti balditu ma sau jirra dame siyasa kamille raknu yana mantana asake ni ratargu jirtani ora bula debana ulfada sanin jeda sati guddo dibin kabu daqiqa shan isi nami kun bada daqiqa shan jeda me ayye daqiqa shan jeda yegi naga da banne lewro ani bille sene daqiqa yesi ergebe kabo
amini nama kupambil bileti dabr. Aye na. Sindaga. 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 Okay, bayi dia biar. Okay, aye me amo. Yo, itu dap, itu dap, itu dap. Itu dap, itu dap. Lagi kasih nama pantin fitim. Wangu tu tu baca cuma doa ni nizla, wang boran afi. Gabra jiddu kana ira du baca cule ni sini nama ada apa bantu ko, kafilah tu ko bay. Wang aku si jiddu le du baca cun tu ni, akmal jawab tu betta. So duba. Wan kan level informasi mana fi, okan wni kunesa katih wan jelas cufer. Tukupa, wan kan rakut wni ume Ethiopian demokrasi abu zit. Fakih naf mautuman Ethiopia kagam kanjiru okan wari borana kun. Wari Kenya kejiru sababa Ethiopian demokrasi kagam nevjecha iwal wa kata wari kulaman. Isan kulaman aku umat tukoy okan aku romo tu villalan. Manif soda Ethiopia rakabanif. Yo isan noromeran. Warani Ethiopia sehingga mungkin sama muluar rasanuf aje bagaikan formati yang majuru ka aniadu yoji jirami kunufe mautuman cumsa kunini filatenira buayoka mautuman arawi filatame dufe mautuman nanno oromia Kenya dubate kesumat bulcisa masa betun walik abeyame isenumata Kenya kota kana walimari nade warka maria cise walik abe Kabudina borana bulcuf, kamar sabet bulcu walifidani, kara mautuma nanno romiati nakasitio walifidani warikuna fanto kudubate walitararsani yokan finfinne malani barkume yamani warka walitararsani akai salian sudan kamne malif warikam suni ku warra Ethiopia kani sudat umati kena danga hinkamne male mojale aga sololot tokuma hata umale wariku war sudatan sababa Ethiopia thani vjecha. So duba mohon kena wani balas sudan dahayo mautuman Ethiopia ku mautuman amanaman gadabat agama mautuman injiru Ethiopia kesa amanamatai warigam suni su warigam kana sudat ini matu boleh yang kena nadoun namkena nates junujiri nadoun sebab sudatum so Ethiopia yo demokrasi tate mirkanofte mautuman Ethiopia deme namkia tachinajira de bujisi mautuman an Oromia ti presiden di an Oromia warimar sebetkan dubise warikam marecise walikabe Umat gam suniti leh nisan umat toko. Aka umat Oromia jiru kagam suniti isal leh nakana wal dandaha. Gam kanaf gam sulle walid dufa. Aka umat Oromo jiddu itu kumam bute negam buikanat nega kana kafida deyo inne aciti syahadak abanif lammat wanukun debite wanukun agin bun syakikam. Kabiran mo nui waris jir kuniti wari wabarate wajjiru dandaw aman tanas jirra. Garu nui as jir kun aman ta yar madene nega buvna inne. Fenu besa kabanne dufne, fenu bekom se kabanne dufne. Yaro amma thena wan tokijiru nende, nami nunda gevet. Because umati gam suri le siyasa walijira, ogansi siyasa lama matha walke jira kana walinda ha, nami jaro le duftu le nunda gevet. Siyasa ni Ethiopia jijiramte, jijirami kundufe, walamantin jirate, motuman Kenya yukan umati wari Kenya, ka Kenya keju, wara Ethiopia kana walbarate walidufe, oemening gam sunjiru suri n jabatera kothang gabase, umata gabraf borana kana. Amma Nairobi tio emeni bana medan. Wan kana gemagari sin dem tenagari. Humat alisani tan. Wajat aku gune. Aga mau mau jatuh tinjiran. Wan kan cipah rata jatani. Oh emeni kuna cikai deme. Wan kan cipah gabase. Aku ummat oromo arar sekarang terar sukam. So duba. Yo amma jijirame dufe. Nui waras jurkulen. Grup itu ala jarre dufne. Kesal le jarre dufne. Aga Kenya Nairobi tif. Marsa betif agi siallo demne. Libani aga dirre. Aga waso demne wan kana gabraf boranaf gari kun afanto kun i siyasato kun i ogensto kun afanto kun akini demu wan sun irato jechu kamna ful duraf nulen akasita yan warrel jirulen bese yo bese den denen yo to kumman achi demne wakuru den denen akasita gonuti kana mo rakon tungiseni si mume batu haga siyasan Ethiopia tunin umatuti warri kenyati warri Ethiopia walinaman walbira taani male Wanne walina kujira wankana ogasi motumana noromia kule na manta na wae umat sunidu bachu nandaw. Maalif ufi yurako sawani wanne ngudathini vi inso data nechu. Namkena tachin ujiri nadan. Wanne kunchuf motuma Kenya ti walitararamani. Motuma Kenya len haga oromo ni topea kesati iddiga jabe fatamanu kaba.
Jo filanno tana irratti amane malee gammaa akka dansa wanni kun liqimsannee fudhanne. Jo filanno tana Oromoon dabartu taate warri Keeniyaa kullee hin amana waan kana isii dhiiro wanni kun woomanetti wedha. So duub wanni waan kan midhaasaa mootummaan naannoo Oromiyaa yookaan Oromoon Itoophiyaa keessa yoo jabaattee uf mul'iftee of argisiiftee warri Keeniyaa kana abdii ka kennitu taate wanni kun halkan tokko hin bultu. Ana kanuma jechuu fedha dheerachuuf fedhu. Namallee yaad gaggabaabsaa hidhiin. Dubbiilee nam guutuu kenni nama soddoma wayiitii akkas kenni. Ayyee ayyee galatoomiree walumaan jira walumaan jira ayyee. Mootummaan Itoophiyaa suudarii yoo dhaqee araarsee sa'uud suudariif noot suudanii waliif fidee booran keenyaaf Itoophiyaatii miti booran keenyaaf Itoophiyaa jiruuf gabraaf keenya jiru Itoophiyaa jiru waliin dhabne uummatni waliin dhabne. Politiishaanitti siyaasaaf daldala malee mootummaan Itoophiyaaf keenya agum dhalate Haayisillaaseen Kenyaataan hariyya. Mangistuu Hayilemaariyaam Daaleenii Aramooyin hariyya. Kibaakkiinii Milleeseen hariyya. Warri kun hariyyuun ture ollaan kun waliin dhabne uummata akkas fakkaattii malee maaliin jirseeti ati dhuguma dargaggeessaa xiqqaa yaad kan fudhatteetti nam dargaggeessaaf ol ka'uu jiru yaad gaarii jette yaadii akka yaad gabaayaa qabuullee yaad dhugaatii dhannee gosta miilaan akka da'awaa kee deemne uummata keen dammassuu qabnaa jette yaad gaarii amma mootummaan Itoophiyaa mootummaa sa'uu Suudaan araarsee mootummaa eltiraaf namni kun 1980 jidduu dhib jirkaase harmaan Soomaaliyaa seeneetti kun hagaa wanni cuuf wanni godhee involve wayittiin seen. Kunin waanuma namni lamaan gan lamaan jiru kan tokko waliin jiru siyaasaadhaaf dubbii tamsuu jiru malee kun waan sirkaal keenya uruuf abiyyiifatti barbaadanii miti mootummaaf mootummaa miti. Warri sun jidduu isaanii araariin jira garuu mootummaan naannoo Oromiyaa aga uummata gan ga'uuf godinoota agas ga'u keenya keessa uummatti boorana siyalloof haga marsabeet gabraa fi booranaaf garri nagachikee jiran mootummaan naannoo Oromiyaa guyya tokko gabbaa'ee himan lammaatti suma guyya tokko boorani keenyaan taakkee siyalloof marsabees keessa hojjechuu danda'aadha sulli hojjechuu danda'aadha malee himan ni waaqatanii hin namisaan akka inni jiyyu abasha sodaatti. So gabbahanii uummata kan himatanii uummata kan walitti araarsanii isa warri gam kanaatti ka gamsuu ni tokko isalleen akkana dhanii waan kana diida gabbahanii yoo hin himin taate hin dhumatte akkanatti wanni kun keenyaaf gubbaarra wanni kun. Finfinnee irra ceetee Nairobi seentii malee marsabeetiif siyalloo jidduu ta'uu waan jira lafti duwwaa. Wayaamuun galgalu kan. So dubbiin as jirti waan kana akkas nulleen akka dhalattootaatti uf jaarree waan kan miilaan kee deemne godhu qabnu namatti dhiisuun qabnu nutti godhu qabayyuu. Akkas mootummaa lagarsiifne akkas. Ayyee galatu malee walumaa jira. Ayyee. Olii burri deeman dargaggeessi akkanaallee dhufee waan jedhe jechuu malee. Dubbiin nam keessaa baatu firii ta'ee namni adubbatu lafti demokiraasii eegi jira namni firii ta'ee adubbatu baafatu furmaataan hin dhufu. Ilmi nama kun hafuura baafatu gaafi inni hafuura baafatu jechisa kan keessa guurte waa'umta wanni dhibiin hin jirtu bara isman barumsaallee dhatte bitta waan siin jedhani ebelo armakaa afrikaa gaaf laf diskaver tocheedha laf nami qubata kamiin diskaver gootu ebelo armakaa afrikaa diskaver tocheedha filfinnee magaala filfinnee jedhan diskaver tochee jedha diskaver jechuu waan beektaa. Isaa qoratee noo lafti namummaa gubbaa qubata bisaan dhaqee midhaan dhaqee mukudhaanate nyaate. Cabbii irraa uchuun buufate goolate akkuma waaqittuumee jiraa jennee amanna. Reetanaafiyyuu oraa bulaa deebanaa allee nama saati dheertuu taa'ee bor wal agarraa yaa jiru uummata bula nama waaqii nagaan bulcheessan kaasin akka ooltan nagaan oola ammoo yaada dhugaa waaqessan dubbisiin addunyaa sanirra godaanan. Yoo gosteetii wal dhaanuu fi akkoonnee mucaa roofu ba'an ani dhugum rabbi isaan tima gosteeyyaa wal dhaanuuf an akka booran dhakaa uleen namni tuqulleen fedhu akka booran namni tuqulleen fedhu that's me ani akkas waaqee na uumu paartii miti an dhugum rabbi isaan tima wanni ani sanirraa fedhi hin jirtu yoo jannaa addunyaa taakiraa eegadde malee ta rabbiin guddaan irraa nyaatan dhugayyaa nageesse kanaaf deebi'an achiitti. Wanni ani ijoollee ta'een qottis hin jirtu wanni ani bulchaa ta'een qottis hin jirtu wanni ani gos qottis hin jirtu ammoo wanni ani dhugaa isaanitti dubbatu. An garaa nyaaphii amaan addunyaa kan jiru garaa kana hin beelaa'u akkuma qabee ijoollee xixiqqoo aanan kunuun jiran namu bakkuun baatu waraabbataa buna aananiitiif shaayii aananii yarra na fageesse duu ofii quufee kan dhibee akka inni beelaa hin fedhu ani uuma kiyyaatti akkas. Tanaafiyyuu rabbi keessan sodaadha namni amantii waaqeffataatiif amantii maalii sodaatan. Gaaf lubbuun gosa galte tatteetillee ta gosteetillee guyyaa dhiyoof dhiyaattullee galte fal'ayi fal gostiituni waan kanirra aftuu walirra ambiftee waliin deemtuun fala dhoofnu falee harki keenya jira fal faliillee harki keenya jira
gaaf lola an durii waan an beeku a waan kan akka sharriin siyaasaa kee jirtu taman akkum roofu ijoolleen ten duraa taasu booranii gaaf duuluuf ga gabartii gaaf duuluuf ga garriin gaaf duuluuf ga public namii keenni qawweedhaa teetti sadiit kan yaa'e kun oo olkiin kaate jedhe nagar kaam dippiqooshii zimmi bironanii waan watocha hin beekani waan fuudhee dabreen hin beekani rakkatan kunin dhibguddaa kan ammoo faldhaa bulchiisotii baa walii qunnamaa adaamumaan leenjiisaniin ofin gizee gari nu rakkoo guddoo qabnaa jedha dirqamumoo viidiyoo callee hojjechuu miti gizee gari gabbaa nu dirqam gosa qabna gosiitu jo waliitti hin deemin nu waan kan hojjennaa jedha bulchiisotii gari bar lafti isaanii sentiraal oromiyaadha isan ammoo daangarri qubannaa rakkin daangaa kan tokko lama sadii ishuun ten keenyaaf itoophiyaa baajetii nu baasa uummatitu walii dhufuudha gosta walii fidu qabnaa jedha dubbadha waan nu san gorsuu jira akkisan nagaan labsuun bulchitanii nagaan keeyyaatan feena wanni bira dhibiin hin jirtu tanaafu mee falkan dhaa'enna oraa bulaa deebana fula jirtanitti nuyi onneen nu goggotte asiin shaneen tonneen nu goggos adota shaneetun kun ummata balleessitii jenne lafa kaanu asiin ta dhibiin dhufte gaaftan obbaaftulle asumaan mulqabte dheengatta garrii dhibiin viidiyoo seen gaaf kaanta siyalloo seen isi dhiiro gara mittiin nu deemtan mee ani nufi baatii sadiin dudduubatti waan kan hin xumurra waaqa waliin gosteen waliin laafaaf jaba keen waliin wal qabanneetti yoo waaqe saniin jedha wal agarra oraa bulaa deebana saniin jedha nami amtoo jaddansa hojjechuu hin danda'a nami dansa hojjata amtoo hojjechuu hin danda'a ka walirraa dhiibanii miti ka walii dhidhiiban waaqni tochiin ka walii dhidhiiban ka walirra dhiibanii miti ka walii dhiibanii waliin dhidhiiban akka maalidhaan buqqaa waaqni tochiin oraa bulaa deebana saniin jedha wal agarra fula jirtaniitti nagaan naa oola nagaan naa bula ammoo hin dadhina shanee yookaan iyyuu waan isiin dubbattuullee wachu godha taal jirtan daffati tokko waattas na meelboon na cinaa jira naan bilbiluu na sodaata kanaafu oraa bulaa deebana.